السلام عليكم ورحمة الله وبركاته خفجم توتا هردف توتا وبساتكنو بيسي سقبا باغانا اتدي هادا لايك شير قودا هردف توتان وبساتكنو بروم سكين يقو يهر دا كيسات اكاتا طولة يوكين فري كفالتي تكادان انترنتا جيوتوكو قوتو فري طولة اتفايا دمو دنديسانين اسم برسيسا هنگا تمرو سكين تاكينيات نوالين ترا Obsa Tekno, filanu kisan yoro maraha to. Obsa Tekno. Interneta jato kugutu free yokin tola fayedamudaf rasida yokin balansi mobile da riala sotumi sagal itigutu kapdan. Biye sinjir taniti make up dan ini biaku garun ti biye nu ti jiran nu kana biye Saudi Arabia ada biye Saudi Arabia kana keisatte rasida mobile arga jertan kana riala sotto mi segal ti gutu kapdan tim tafil baqa social shahariyan binaja jia tokof kodat te jertan anja interneta tola yamkinaka al an istimatta bila hudud amma tola fayedamu dandisa jachu Aplikasinya tu kau tu jira kan di 30 ni isini itu jatuh dendu YouTube, WhatsApp, Facebook, social media hund akbar badanit itu fayedamu dendu isini aplikasinya P iPhone 30 ni jatuh P iPhone kajukana 30 ni jatuh kuno P iPhone isakana P iPhone Pro kana kuno nama marjuana kudani itu 30 isakana Hordoftoota obsaatukno video namma editor godee isinif sirreessaa jiru kana guyyaa baruu YouTube channel kiyya obsa teknoorraa arkattan hundi keessanuu subscribe godhaa like godhaa video kana share godhaa video kana guyyaa baruu ganama YouTube channel kiyya jala seentanii YouTube channel kiyya jala arkachuu dandeessanii kanaafu subscribe godhaa YouTube channel kiyya irratti eeggadha. Video kun video ajaibati interneta tola kafalti tikadan fayedemu dandesan kun akuma gartan erge kanat hojjete boda hojjete amma me sin argisisa me YouTube kaysa senna kun akuma arga jertan tuba wanto hunda fayedemu dandenya jetu kuna ga hordoftootan kiyya akkuma argaa jirtan riyaala 39 qofaan ji'a guutuu interneta itti fayyadamuu dandeenyaa jechuudha. Kun wanti biraa kan hin godhin jiru kanuma qofa kun viidiyoolee akkuma argaa jirtan taphachiisaatiin jiraa jechuudha. Hordoftootan kiyya akkuma argaa jirtan kana viidiyoon amma isiniif hojjechaa jiru kanarraa interneta ji'a tokko guutuu kafaltii xiqqaadhaan akkaata itti fayyadamuu dandeessaniin isiniif qopheessaa jira guyyaa baruu YouTube channel kiyya obsa teknoo jala seenuudhaan na eeggadha. Hordoftootan kiyya viidiyoon kiyya akkuma isin bira gaheen yeroo hunda bakka laayikii kana naaf tuqa. Yeroo hedduu viidiyoo laayikii tuqa hin jaa garuu namoonni laayikii tuqu nama 1000 qofa kan daawwatu garuu namoota 1067 maaliif kun ta'e? Viidiyoo tana laayikii godhuun akkasumas sheer godhuun hiriyootan keessan biraan gahaa guyyaa baruu ganama YouTube channel kiyya obsa teknoo irraa argachuu dandeessanii turtii gaarii. Hanga viidiyoo kana isin biraan gahutti nagaannaaf tura. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.